yoo ummata dammaqa akka Ameerikaa kana hin jaarre. Ummata gartee gosummaan wal qooduu hin dandeenye. Amma Black America White maali qoodna jedhaniiti gartee ummata kana qooduu dadhaban. We are America, we are United jedhaniiti gartee ummanni gartee dura dhaabbachuu jira. Dura dhaabbachuu jira. Isaan maali amma Trump faan maali qooduu barbaadan? White and Black jedhaniiti adda qooduu barbaadanii jechuudha. Gurraachaa fi adii jedhanii. Jedhaniiti gartee we are American jedhanii dura dhaabbachuu jiran jechuudha. Namicha isaan adda qooduu barbaadu hunda akkatti mataarraa buqqisan gartee. Kagartee mootummaa adii tanaan gadhaabaa ummata adii kana adda qooda jee ka dubbatu. So gartee mootummaan yoo si qood abbaan fedhe si qoodeeti aangoo isaa urmii isaa dheereffachuu barbaada. Garuu ummata dammaqaa uumuudha. Ummata gaafii gaafatu uumuudha. Arraa adiin Trump ilma isaaniiti. Isaaniif mormu jira. Isinii gibira kafala. Isinii hojjeta. Isinii construction hojjeta. Isinii militarii keessa hedduu. Isinii maali? Isinii bizinesa keessa hedduu. Saniifuu ka olaantummaa harkachuu qabu isin ummata adiiti jee isaanii mormu jira. Maaliif biran dhaabbanne? Biyya isaanii duraa diigamaa jechuudha. Yoo waan akkanaa bira dhaabbatan. Ummata kanaa uumuudhaa jechuudha. Ummata faayidaa biyyaa beeku. Ummata faayidaa gartee maalummaa sirnaa beeku. Ummata kanaa sirna gaarii ijaaranii fi ummata kanaa uumuudhaa jechuudha. Fedhu Oromoo naa bulchu. Tigree naa bulchu, Amaarree haa bulchu, Walaayitaa Kambaata naa bulchu, haga seera biyyattii sanii cabsinitti abbaan fedhe wabiin ummata keenyaa seera sirna ta'uu qaba malee namoota ta'uu hin qabu. Namoonni yeroo hunda aangoo mataa fi milkeessuu deemanii siin. Akkuma namichi Trump namichi wallaalaan kun gartee amma Ameerikaa guddoo tana aangoo isaa tanaa jecha akkatti adda qoodee wanna godhu jiru namni siyaasaa irra sin kaayyanne galma deemuuf san malee ummata kanaa uumuun anaaf sirra jirti jechuudha. Maarreen nu dhufu jira, Amaaraan nu dhufu jira, Mitirkishoon nu dhufu jira. Oromoon Amaaraa mitiiti, Zammanee Kaasee mitiiti. Wayyaanee haga funyaanitti hidhattee addunyaa wayyaaneen tun ganaa aangorraan kaatu harka kennadhaa amantii isii jijjiirradhaa wajji jiraadhaa jettee Oromoon amata furuzoon hin geenfirraa kaasee jechuudha. Kana hunda maali gartee mootummaa jijjiirsisu ka godhu yeroo hunda gartee siyaasaan teenya siyaasaa gartee akkam kunoo hireen amma nu harka dhufte. Hireen maarree harka dhufte tanarra ijaaramte jechuudha. Siyaasaa sabuumarra ijaaramte. Siyaasaan biyyarra ijaaramuu qabdi. Biyyarratti hoggi ijaaramte sirna tokko keessa yoo Zammanee Kaaseen dhufee gartee sirni Zammanee Kaasee maal naa qabatee dhufaa laaluu qabda. Kaayyoon fannoodhaa maali? Oromoodhaaf maali? Muslimaaf maali? Kaayyoo isaa dubbisuu qabda. Manifestoo qaba. Marroo dirribaa maali? Kanaan nama deeggaru malee Oromoo ta'eef haa kunoo Abiyyi Oromoo jettanii maa dhumti Oromoon amma? Maa dhumti? Amma sheekotiin manzaraatun amantii muslimaa ol qabe namni takka amantii muslimaa paarlamaa keessa galcha kakkaraa jiru. Yaa obboleessa waan Arabni durooyinii itti kennu jiruufi. Faranjiin maraataa wajji diiliin goonu deem jettee firraa ariitee Arabni gartee irran kaayyan. Dachii hunda gurguruufi jira. Baale guutuu ni gurgure, Bishooftuu ni gurgure, Itoophiyaa guutuu gurguruufi jira. Arabni. Irran kaayyan. Arabni maraatattis waanuma kenna. Waan Arabni durooyinii itti kennu jiruufi gartee muslima wanta godha malee. Osoo biyyuma alaa tana keessaa mootummaan warra kiristaanaatun tokko gartee xiqquma yalolaayitii kenniteefi wallaahi sheekotii tan akka inni godhu ammaa walirra ijaaree kam godhu jira. Ammaa bara walii baaseeti hajjii fi kun waliin dubbisanii bara. Hajjii fi gareen Ahmaddiin Jabal waliin dubbiftuu bara ammoo. Walirra ijaaree. Duru garaagarummaa idduu naqee si Saniifu mootummaan gartee muslima kabajuu
hinjiru muslimni hanga kabaja harkate kana dhiiga qeeyiroo gartee irricharra dhumte haadha gartee mi mucaa nama ilmoo lama maal fakkaatu tan lakkuu walirratti awwaalee jira jijjiiramaa irraati abiyyiin naafidee jettu kana nama meeqaa miilatti dhabe nama meeqaatu ilmootti dhabe nama meeqaa jaarsatti dhabe jaartitti dhabe obboleessatti dhabe obboleettiitti dhabe jijjiiramaa irraati fuutee gartee nama tokkoon naafidee jettu kana dhiiga qeeyirooti dhiiga qabsaa'ota keetiiti dhiiga ijoollee waaqeffataati dhiiga ijoollee ortodoksiiti dhiiga ijoollee kiristaanaati ta muslimaati walitti ida'amnee humna taanee jijjiirama kana finne malee kophaa paartiin takka takka muslimii takka kiristaanni kophaa ceetii miti amantii teenya ol fuudhe dhugaati akhiisha kee ka ol fuudhe isa hattu akka keetii waan ta'eef akhiisha kee sii guute isa akka zaraftu haala sii bijjeeyse isa ka zaraffii naa mijjeeyse abiyyii jechuu qabda malee kakkaanatu naa hayyame abiyyii jechuu qabda malee kakkaan nama zallamu naa hayyame abiyyii jechuu qabda malee ka gartee amantii muslimaa ol fuudhe abiyyi jechuun qabdu jechuu amantii muslimaa rabbii duraan ol fuudhe anaa tiisaa kajee quraana keessa rabbii tokkichaa ati rabbi irra beeyta amantii isaa ka ol fudhate rabbuma tokkicha jechuudha okay amantiin isaa ol fuudhamte kadhumu jiru kun ummata muslimaatiin Harargee keessa iyyu jiru kun ummata muslimaatiin ka wallagga keessa iyyisiisu jiran sun ummata muslimaatiin osoo isin kabaje osoo isa bira kabajaa qabaatanii isiniif jecha ummata isin hordofu maaliif hin kabajin hijaaba firraa fuudhaa jedhanii nama meeqatu jiran Itoophiyaan eirlaansii keessa muslimni hagooggatee dalaguu ni danda'a isin kabaja amantii teessan ol isinii fuudhe kijibdu nama isin hin beeyne qofaatu isin dhageeffata kijiba keessa maal ol fuudhe khiisha kee ol fuudhe hannaa karaa sii bane sigale shekutii manzaraatan hannaa karaa bane muadara goona jetteeti baala rooberraa kaatee ilaa dirra dhawaa xayyaaraa yaati adaamaa xayyaaraan dhayti sigale gatiin bakka khiisha kee ol sii kaase sii duraan harreen deemu makiinaan si oofe sii duraan makiinaan deemu xayyaaraan si oofe saaset sirraa jijjiire malee muslimni gartee azaaba addunyaa keessa seenee jechuudha ka gibiraan gubachaa jiru isaani ka buusii milishaan gubachaa jiru isaani ka lafarraa buqqa'aa jiru isaani ka du'ee awwaalcha dhabe isaani ka buqqa'ee dirmachuu dhabe isaani muslimni kana keessa jira jechuudha warri amantii muslimaa hordofu kana keessa jira jechuudha meeqami muslimni inni ol fuudhe arra diinni baratamaa jira diinni hordofamaa jira diinni dhabamaa jiru namni tiktok irra galee maraachaa jiru jaartiin fooxaa darbitee tiktok irraa maallaqa fida jireenyi naqaalee jettee qullaa deemaa jirtu jaarsi qullaa deemaa jiru qaaleysa jireenyarra isin garuu arra diinni keenya lafa qabate oo wanni isin lafa qabsiisuu barbaadan kanaa jechuudha rakkina ummata jiru kana cinqii ummanni keessa jiru kana wanni isin lafa qabsiisuu barbaadanuu kanaa jechuudha sigale yoo kana ta'uu baattan dura dhaabbattanii yoo kan isin milkeessuu barbaadan kana ta'uu baate dura dhaabbattanii abadan kun nutti hin ta'u ummata keenya ka buqqa'u jiru ummata keenya ka gudeedamaa jiru ummata keenya ka ukkaamsamee maallaqa gaafatamaa jiru ummata keenya kan kaadireef kaabinee irra jaartee gartee gibiraaf gartee buusiin gidirsaa jirtu jettanii dura dhaabbachuu yoo qabrii teessan kan sodaatan taate sigale warri miidiyaallee yoo rabbii keessan kan sodaatan taate warri feemasa ifiin jettanillee yoo rabbii keessan kan sodaatan taate waan ilma keenya maarree keenya jettanii ummataan burjaajeessu jirta jaawar maammad
mucaa gartee Oromoon jettee dhaltee qabsoo Oromoo keessa guddate kun yoochi dhaqe yoo ati firraa eeguu baatte akkaataatti aangorra turu qofa dalagata. Yoo ati ummata dammaqaa qaroo qabu ija qabu taatee gartee gaafa inni kararraa jallate abadan jettee kan dura dhaabbattu taate sigale haay ummanni narra beekanarra dammaqe jaa sigale ifirraa si eegaati aangoo fillee tursiifachaati ummatallee gartee nagaya buusaafi jechuudha nagaya kennaafi jechuudha. Kanagaya nama dhorku mootummaa kanagaya buusuu danda'us mootummaa sigale mootummaan nagaya buusuu danda'a mootummaa no mootummaan nagaya buusuu danda'a qaamolee marii barbaachisu wajji mari'atee marii siyaasaa deemaa qabaa fidaa jechuu miti. Namni siyaasarra wal dhabe furmaanni isaa siyaasa. Namni aangorra wal dhabe furmaanni isaa aangoo walii qoodu sigale. Aangoo maasayyoonni keenya wanni aangoo barbaaduuf ummata isaatiin tajaajiluufi sigale. Yoo maallaqa taate beekumsa gurguddaa qaba yuunivarsiitii addunyaa tanarra deemanii bakka fedhan barsiisanii takka bakka fedhan xiinxalanii sigale. Adurree harki lachuu mirga jette Oromoo. Jarri gartee fedhu addunyaa tanarra deemee xiinxala isaaniitiin jiraachuu danda'a. Fedhu yuunivarsiitii addunyaa tanaa gurguddoo fedhan barsiisanii siyaasaa barsiisanii gartee ha dooktaraatis addunyaa tanarra deemee gartee addunyaa tana haakimee jiraachuu danda'anii jechuudha. Jireenya kanaa oli sigale jiraachuu danda'anii jechuudha. So wanni aangoo barbaadanii maali? Ummata isaaniitiin tajaajilu jechuudha. Aangoo isin balleessu jirtan tana aangoo isin gartee lafatti irra deemu jirtan tana lafaa fuudhanii kursirra deebisanii akka ummata tajaajiltu godhuudha. Dubbiin aangoo qabaachuu miti. Aangoo saniif fayyadamuu beekuudha malee.